Seenaa Islaamummaa keessatti seeqachuun, taphachuun, bashannanuun, lubbuu ofii tana bakka kennuun barbaachisaadha. Akkuma Hasan Albasriin jedhu, lubbuun tiyya geejjiba kiyya ka yaabbadhee gara Rabbii kiyyaatiin deemu, geejjiba yaabbadhu immoo bashannansiisuun, too'achuun, qulqulleessuun, boqannaa kennuufiin Islaamummaa keessatti narraa barbaadama jedha Hasan Albasriin. Garuu bashannanni daangaa qaba, hanga qaba, bakka qaba, akka qaba. Yeroo hunda hin bashannanan, yeroo hunda hin kolfan, yeroo hunda akka fedhan hin ta'an. Akka shari'aan keette, bakka shari'aan keette, yeroo shari'aan keette jira. Rasuulli Rabbii illee sallallahu aleyhi wa sallam yeroo hundallee osoo tahuu baatuu ni qalladan, ni qoosan Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wa sallam. Gaaf tokko manguddittiin takka dhuftee Nabi Muhammadiin bira, Yaa Rasuulallaah, akka Rabbiin jannata naa kennu du'aa'ii naa godhaa jettee Rasuula Rabbiiti. Isiin manguddoodha, Rasuulli achi ilaalanii, bar manguddoon jannata hin seentu jedhaniin Rasuulli Rabbi. Rifattee osoo boossu ulee isii qabattee ulee isiitti erkataa kutte. Achii Rasuulli Rabbii duuka erganii nama isii faana akkas jettanii naa himtan jedhan Rasuulli Rabbii. Manguddummaan osoo hin taane manguddummarraa gara dargaggoo gadi deebitee umrii shabaabummaatiin jannata seente jechuudha jechuu kiyya jedhanii Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam. Gaaf tokko namtichi wahii fiigaa dhufee Nabi Muhammadiin bira, Yaa Rasuulallaah, imala deemuu barbaade, waan yaabbadhu naa kennaa jedheen Rasuulaan. Jennaan Nabi Muhammad, Maarree ilmoo gaalaa sii kennaa jedheen Rasuulli. Ilmoo gaalaa. Ilmoo gaalaa maal itti godha yaa Rasuulallaah? Karatti na harkaa kufti jennaan, gaallummaan guddaan ati yaabbattu kunuu ilmoo gaalaa hin turre jedheen Rasuulli Rabbii. Egaa hundi isaatuu ilmoo gaalaati jedhaniin, gaalli lafarra jiru kun marti dur ilmoo gaalaa ture Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam. Sahaabonni, yaa ergamaa Rabbii, ati yeroo hedduu, yeroo tokko tokko ni qoostaa, maaliif qoostaa, maa taphatta jennaan, dhugaadha nan qoosa, garuu wala aquulu illaa haqqa, dhugaa malee hin jedhu jedhan Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam.